القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، الله سميع عليم. أحسنتم، بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, guyyaa har'aa darsiin teenna darsii tafsiira Qur'aanaa. Suuraan qara'aa jirru suuratu Al-Baqara. Suuratu Al-Baqaraa ka qara'aa jirru bakkeen irra irraa qaraanu Aayatul Kursii irraayi. Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum. Dura dursoo aayaan tuni hiya a'zamu aayatin fi kitaabillaah. Aayata guddoo yookaan aayata jabduu Qur'aana keessa jirtu. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam hadiisatti akki jedhan: والذي نفسي بيده إن لها للسانا وشفتين jedhanii hadiisa dheeraa irraa haasawan. Ma'anaan kanaa namni isii tana qara'e ومن قرأها حين يأوي إلى فراشه وكل الله به حافظا ولا يقربه شيطان حتى يصبح. Namni aayata tana qara'ee galgala wayita gara firaasha isaa deemu, Rabbiin malaayikaa itti wakkalee akka shayxaanni isatti hin kalooyne godhaa jedha. Ma'anaa kanaa hadiisa Abaa Hureyraadhaan yaadattanii, Abaa Hureyraadhaan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam midhaan eegi jedhanii itti kennanii jennaan, shayxaanni itti dhufee eegasi shayxaana ta'uu itti himan malee, Rasuulli Abaa Hureyraan hattuma sihaa hattichi midhaan hammaaratee Abbaan Hureyraa qabe. Qabnaaniin itti warwaatee kadhatee gadi na dhiisi jedheeni gadi uf dhiisisiise. Eega sanillee kadhatee guyyaa borumtaa Rasuula Rabbiitti dhufee, Rasuula Rabbii akkana akkana jedhanii itti himnaaniin, lamuullee sitti deebi'aa eegi jedhaniin nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa lammataallee ni eege, guyyaa sadaffaallee ni eege. Erga kanaa maaltu argame? Kadhatee ijoollee qabaa gadi na dhiisi jennaan, yaa Abbaa Hureyra, waa si barsiisaa, waan jajjaba wahii si barsiisaa jedheeni. Wanni inni barsiise suni, yoo firaasha kee qabatte gara firaashaa galte, aayata Aayatul Kursii amma Suuratul Baqaraa ta amma qara'aatiin hin jirru tana qara'ii, shayxaanni sitti hin kalaahuu jedheeni Abbaa Hureyraatti hime. Abbaan Hureyraa radiyallahu ta'ala anhu Rasuulatti himee, Rasuulli Rabbii achirratti sadaqaka wa huwa kadhuubun jedhanii. Ma'anaan kanaa maal jechuudha? Aayanni tuni yoo qara'an idnii Rabbiitiin shayxaanarraa nama tiisite jechuu halkan san. Kanaaf aayonni hedduun ta Qur'aanni hundinuu dawaadha, laakiin keessa aayaan hedduun ta Rasuulli Rabbii adda baasanii Akka suuraa Faatihaa faa dawaa ta'uu himanii wayta sahaabaan dawaa namaa godhan jedhanillee numa jirti. Suuraan tunillee yookaan aayaan tunillee akkasumatti san keessa lakkaawamti jechuudha. Warra dawaa suurota dawaa namaa taatu keessatti lakkaawamti. Gara ma'anaa isiitti yoo deebine, Allahu Rabbiin laa ilaaha haqaan gabbaramaan hin jiru illaa huwa isa malee subhaanahu wa ta'aalaa. Alhayyu jiraataa abad ka tahe kan duune, albaaqii addaa'im alladhii laa yamuut, alqayyuumu ka rizqii makhluuqa hundaatiin dhaabbatu, hundi makhluuqaatuu ka rizqii isarraa argattu, ka isa tiiysu, makhluuqa tiiysu, ka makhluuqa isaa irraa hin daganne. Laa ta'khudhuhu Allaaha san hin qabdu sinatun mugaatii fi walaa nawmun hirribni jabaalleen. Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa sinaan isa hin qabdu. Sinaan huwa nu'aas, mugaatiidha. Nawmiin ammoo hirriba thaqiila, hirriba namni gartanii huurseetiin hin rafu. Nawmun ay ghashiyatun thaqiilatun taqa'u ala alqalbi fatamna'uhu ma'rifata al-ashiyaa. Ka waa beekuu isa dhoorgitu, waa hubannoo, hirribni akkasii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa irraa qulqulluudha. Waliigalatti maal jechuu jechoonni kuni, laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawmun jechuun, yaani Allah subhaanahu wa ta'aalaa munazzahun an jamii'i at-taghyiiraat, jijjiirama ilma namaa qabatu kana, makhluuqaa kanarraa Rabbiin qulqulluudha jechuu waliigalatti. Lahu maa fi samaawaati, Rabbumaa fi wanti samaawaataatii fi wamaa fil ardi wanti dachii keessa jiru. Maaliifi? Li'annahu khalaqahaa bimaa fiihimaa, waan isaan keessa jiru wajjin Rabbi isaan uumere, dachii fi samiillee. Samaawaata jamciin dubbatee dachii ammoo takka godhee ardi jechuun kun maali yoo jedhame, samaawaanni waan garagaraa irraa uumamte. Gariin zabarjada, gariin yaaquuta, akkasitti waan adda addaa irraa uumamte. Dachiin ammoo dhakamaa fi biyyee kana, dachiin torban illee. Dachiilleen torba, samaawaan illeen torba. Rabbitu Qur'aana keessatti dachii torba uumne, wa min al-ardi mithlahunna jedhe. Dachiirrallee fakkaatama samii torbanii san uumne waan jedheef, dachiilleen torba, samiilleen torba. Samiin xabaqaata qabdi, xaraa'iqa qabdi, ka malaa'ikaan keessa deemtu. Kanaaf eega wanti samii fi dachii ta Allaahaa taate, falaa yanbaghii an yu'bada ghayruhu, isa malee wanni biraa gabbaramuun hin barbaachisu. Man dhalladhii yashfa'u cindahu, mee eennu ka mangudduma dhaabatu Rabbiin biratti, illaa bi'idhnihii hayyama isaatiin malee ni jiraa? Hin jiru. Tokkoon namaa laa yaqdiru cala alkalaami yawma alqiyaama, haasawuun itti hin dhiifamu guyyaa qiyaamaa idnii Rabbiitiin malee. Ay laa yashfa'u ahadun li'ahadin illaa bi'idhni arrahmaan. Tokkoon namaa nama kaani shafa'aa godhuu hin dandahu idnii Rabbiitiin malee. Kun amma mushriktootatu maal jedhan? Warra gabbarru kana maa na'buduhum illaa liyuqarribuunaa ilallaahi zulfaa. Wanti nuti gabbarruuf haa Rabbitti nu kaleessaniifi darajaa, yookaan Rabbii waliin waan jiraniif waliyyoonni Rabbii haa Rabbitti nu kaleessituuf gabbarraa jarri jennaan, raddii jaraatiif man dhalladhii yashfa'u cindahu, mee eennu inniin shafa'aa dhaabatu, cindahu Rabbiin biratti, illaa bi'idnihi hayyama isaatiin malee ni jiraa? Hin jiru jechaa subhaanahu azza wa jal. Ya'lamu maa beyna eydiihim, ya'lamu Rabbiin ni beeka, maa beyna eydiihim waan fuuldura isaaniitii fi wamaa khalfahum waan duyda duuba isaaniillee. Ma'naan kanaa beekkumsa Rabbii isaanin marsisuudha jecha. Maa beyna eydiihim jechuun yookaan ey maa wujida qabla khalqi maa fiihimaa, waan samiif dachiin tun odoon uumamin dura jirullee ni beeka. Yookaan waan ilmi namaatii fi jinniin odoon uumamin jiru durallee ni beeka. Akka malaayikaa faa. Wamaa khalfahum waan booda isaaniitii dhufullee ni beeka. Yookaan hoo ya'lamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum jechuun waama hundaa ni beeka jechuun wanni Rabbii keenya jalaa dhokataa hin jirtu. Yaani huwa muhiixun ilman bikulli maa kaana wamaa huwa kaa'in laa yakhfaa alayhi shay. Walaa yuhiixuuna bicilmihi. Hin marsan isaan ilmi namaa kuni beekumsa Rabbii waan Rabbii subhaanahu azza wa jalla ilmi namaa beekumsa isaatti gayuu hin dandahu. Walaa yuhiixuuna bishay'in min cilmihi illaa bimaa shaa waan inni fedheetiniin namatti himuu karaa rusulaatiin karaa ergamtootaatiin namatti hime malee. Illaa bimaa shaa'a huwa an yuclimahu nama barsiisee akka namni gartanii baratu waan godhe malee. Wasi'a bal'ate kursiyyuhu samaawaati wal ardi kursiin Rabbii subhaanahu azza wa jalla samaawaataa fi dachiirra bal'ate. Akkuma ilmiin Rabbii ihaaxaa godhe kursilleen ihaaxaa goote. Asirratti aqiidaan warra salafaa maal jechuudha? Arshii fi kursitti amanuudha. Akkuma Rabbiin keenya nutti himetti min ghayri min duuni ta'wiilin aw ta'xiilin. Ma'rifaa sifa isii, shaklii isii, kanneen jawhara isii beekuu haadha ilaa al-allaamil ghuyuub. Rabbitti achi irkisan. Kanaaf aayata tanarraa wanni nuti argannu kursiin makhluuqa guddaa tahuu irraa arganna. Makhluuqa guddaa tahuu irraa arganna. Walaa ya'uuduhu hifdhuhumaa. Walaa ya'uuduhu Rabbii keennatti hin ulfaatu Hifdhuhumaa samaawaataa fi dachii eeguun, samii utubaa malee dhaabee dachii dhisaa xiribbaa malee diriirse tana tiiysuun isatti hin ulfaatu. Wahuwa Rabbiin al-Aliyyu ol tayaa guddinna isaatiin ol tahe, al-Aziimu guddaa guddinni isaan male ka guddinni isaa guutuudha. Laa ikraaha fi ddiini laa ikraaha dirqiin hin jiru fi ddiini amantii keessatti. Islaamummaan dirqamaan waan nama fudhachiisanii miti. Ummata Arabaattuuyyuu ummata waan beeyne ummiyyiidha. Kitaaba hin qabdu. Erga isaan kitaaba dhab erga isiin kitaaba dhabde islaamummaa malee isiirraa hin qeebalan. Kanaaf ummanni Arabaa immaa dirqamaan amantii fudhachuu yookaa jaalattee fudhachuu. Garuu ahlal kitaab hoo warri kitaabaa Yahuda Nasaaraan zamana san jirtu yoo isiin ka diddullee taate dhiisaniituma gibira irraa fuudhan. Araba ammoo gibira irraa hin fuudhan yookaan islaamahu dirqamaan islaamahu yookaan lamaan kana keessaa ka bira tokko fudhachuu. Wa amma ahlu kitaab hoo jizyaa irraa fuudhan gibira irraa fuudhanii dhiisan. Kanaaf laa ikraaha fi diini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Akkana jedha Rabbiin subhaanahu azza wa jalla. Laa ikraaha dirqiin hin jiru fi diini diin al-islaamiin keessatti ay laa yukrahu ahadun fi diini al-islaami ala al-islaam. Amantii islaamummaa keessatti islaamummaa qabadhu jedhee namni nama dirquun hin jiru jecha. Aayaan akkuma reefu jennee khaasii warra kitaabaati. Nasakhamne aayaan muhkama. Warri murtaddootaa diinal islaam irraa murtaddii tayan garuu akkasuma warri taabota gabbaran warri kitaaba hin qabne aayaa tana jala hin seenan. Ma'anaan aayaa maal jechuu walii galatti nam tokko Erga jizyaan irraa fuudhame dirqamaan islaamummaa qabadhu hin jedhaniin jechu warra kitaaba ahla kitaabiin. Qad tabayyana ifa galee jira mul'atee arrushdu qajeellumni minal ghayyi jallinarraa. Haqaa fi dharti gargar baate jallinaa fi karaan diriiraan eega gargar bahe abbaattu laallata. Faman yakfur bixxaaguuti namni xaaguutatti kafaree wayu'min billaahi rabbitti amane Allaahatti yaani xaaguuta jechuun waan rabbiin malee gabbaru hundaanuuyyu xaaguuta jedhan waan rabbiin malee gabbaramu hundi isiituuyyu maaliidha xaaguuta jedhamti shayxaana tahee dhagaa walirra kaahanii gabbaran tahee muka suuraa namaatti qoranii gabbaran tahee xaaguutuma jedhama. Namni jaratti kafaree wayu'min billaahi Allahatti amane ilaahi isaa tahuu macbuuda haqaa ka isa gabbaru isaa tahuu kanatti ka amane faqad istamsaka dhugaa harka marate bilcurwati naqattoo alwuthqaa amanamtuu hin cinnetti harka marate lanfisaama lahaa ka cinnanti isiif hin jirre alwuthqaa jechuun amanamtuu lanfisaama lahaa ka cinnanti isiif hin jirre namni lubbuu ufii adaaba rabbii jalaa baasuu barbaade naqattoo rabbii qabachuu naqattoon suni huwa diinul islaam amantii islaamummaa tana baarakallaahu fiikum amma nama islaamummaa qabate akka nama naqattoo qabateetti fakkeesse naqattoo jajjaba tan cinne tan cabne Wallaahu Rabbiin subhaanahu azza wa jal samiicun dhagayaadha jecha gabrootaa aliimun beekaadha haala isaanii yoo isaan ikhlaasaan Rabbi gabbaran beekaadha waan isaan iqraara godhanii wahdaaniyyummaa Rabbii ragaa bayanillee dhagayaadha Rabbiin subhaanahu azza wa jal. Allahu waliyyu alladhiina aamanu Allahu Rabbiin subhaanahu azza wa jal waliyyu alladhiina aamanu tumsaa warra isatti amaneeti. Waliyyii jechuun as ta'etti annaasir tumsaadha. Allahu waliyyu alladhiina aamanuu أي نصير المؤمنين يتولاهم بعونه وتوفيقه يخرجهم إسان باسا من الظلمات دكانيوان الرا دكانين هدو دكانين دكان كفري دكان شركي تنفاقا تشكي كنين الرا إلى النور جرى إفا إفان سني إفا إيمانا إفا توحيدات إسان باسا النور مفردة godhe har'a as teetti. Yani zulumaata kufrii irraa gara nuura iimaanaatti isaan baasa Rabbiin subhaanahu azza wa jal. Walladiina kafaruu ammoo warra Rabbitti kafare awliyaa'uhum awliyoonni isaanii yookaa jaalalleen isaanii axxaaguutu mata jabeeyyiidha. Mata jabeeyyiin sun maal hojjetan? Warri Rabbitti kafare ka mata jabeeyyiin isaanii jaalallee isaanii tayan suni yukhrijuunahum isaan baasan minan nuuri ifaa iimaanaa irraa Nabi Muhammaditti amanuu Allahaan tokkochummaa isaatiin isa gabbaruu kanarraa garan baasan ila dhulumaati gara dukkanniiniitti baasan gara kufriitti gara Rabbitti kafaruu Nabi Muhammaditti kafaruu inkaaruudhaan jala deemuu diduudhaan ulaa'ika tuutti sun ashaabun naari warra ibiddaati hum fiihaa khaaliduun isaan achi keessatti abattahoodha ka ibiddi irraa addaan hin cinne. Namni shirkiidhaan fuula Rabbii dhaqe, kufriidhaan fuula Rabbii dhaqe, ibidda keessatti abattaha jecha asirraa arganna keessaan bayu. Alam tara sila gartee mee naa himi. Sii himnaa dhageeffadhu jecha. Dubbiin dubbii jabaadha. Alam tara yaa ashrafal khalqi sila ati hin beeyne ati hin garree jechuun akka nama ijaan argeetti beekumsi si bira hin geenne garam ilalladhii haajja gara isa moromee Ibraahiima nabiyyallaahi Ibraahiimiin fi rabbihi waa'ee Allaahaa keessatti namni suni kara nabi Ibraahiimiin morome Namruuz ibnu Kan'aan jedhama. Jalqaba mootii dachii tana gubbaa irratti badii dalaguudhaan jabbaara tahuudhaan beekameeti. Amma gaa seenaa kana wayta nu himu maal jedhee Rabbiin alam tara ila alladhii haajja sila ati hin beeyne si bira hin geenne hin garre gara isa Ibraahiimiin moromee fi rabbihii waa'ee rabbii isaa keessatti rubuubiyyummaa himate namichatuuyyu dachii keessatti badii dalagee daangaa dabree uf jajee uf jajee sadarkaa rabbummaa himatee taaja ufirra kaahuudhaan ani rabbi ufiin jedhe. An aataahu Allaahul mulka Rabbiin mootuma isaa kennuudhaan mootuma yoo argate namni yoo Rabbiif uf gadi hin qabin wasanaa baya hin baxraana hin wacaqa Kanaaf Rabbi mootuma isaa kenninaaniin hin wacaqee wasanaa bahe. Namni kun akka ummanni warra tafsiiraa haasahutti nama dachii duniyaa tana baharraa haga dhihaatti mooherraayi jedhan. Dachii duniyaa namni moohe muslimtootarraa nama lama, kuffaararraa nama lama. Mu'umintoonni suni tokko Suleymaan ibnu Daawudi, tokko Dhulqarneyni. Kaafirran lamaan ammoo tokko Numruudi, tokko ammoo tinuuyyuu Bukht Nassar nama jedhamu. Lamaan kana. Amma Numruudiin kuni uf jajee wacaqee ani Rabbi ufiin jechuu jalqabe. Idh qaala Ibraahiimu wayta nabi Ibraahiim jedhee mormii san keessatti. Akka waan namichi yaa Ibraahim Rabbiin kee eennuu jedhee gaafateeti. Deebiin Ibraahim maal tahiree? Idh qaala Ibraahim Rabbi alladhii yuhyii wa yumiitu. Rabbiin kiyya isa jiraachisu isa ajjeesu sanii jedheen. Ka hayaataa fi mawtiin harka isaa jirtu. Yuhyii man yashaa'u wa yumiitu man yashaa. Qaala mootichi ni jedhe Namruud, Ana uhyii wa umiitu, anuu ni ajjeesa ni jiraachisallee jedheen. Uhyii ni jiraachisa wa umiitu ni ajjeesa. Waan ati jettu ka jireechisuu fi ajjeesuu kana anuu ni dalagaa je. Akka aalimni tafsiiraa Mujaahid ibnu Jabri nutti himetti bakka kanatti nama lama fidee ol seensisee tokko ajjeesee tokko hambise. Eega kana kunoo ajjeese kunoo kaase jedheeni ragaa godhate. Namni yoo karaa Rabbii irraa maqe waan hojjatuu fi waan jedhullee hin saalfatu bara. Subhaanallah. Duuba Nabi Ibraahiim Rabbiin moromtee nama kanaa keessatti hikmaa isaaf kenne. Maal jedheen? Qaala Ibraahiimu Nabi Ibraahiim ni jedheen. Rabbi alladhii qaala Ibraahiimu fa inna Allaha ya'tii bishamsi min al-mashriqi. Maarree Rabbiin ya'tii ni dhufa ni fida yookaan bishamsi aduu tana hin baasa Rabbiin minal mashriqi gara isiin baatu kanarraa fa'ati bihaa minal maghribi mee ati fidi kaa kara dhihaa kanarraa baasi jedheen waan inni hin dandeenye itti qabate Rabbiin aduu kara bahaa kanaan ol baasa hayaa gaa kana sin moromu ka kaan ajjeefte kaan kaafte mee tana godhi kaa jedheen aduu karaa isiin dhiituun kanaan Baasi ati yoo dandeette jedheen. Fa'ati bihaa min magribihaa in kunta saadiqan annaka ilaah. Yoo dhugaan gooftaa ka waa uumu ka waa jireessu taate tana hojjadhu jedheen. Dubbiin tahaddii jabduudha. Asumatti namichi maal ta'e? Fabuhita alladhii kafara fabuhita afaan qabame alladhii kafara inniin kafare suni afaan isaa qabamee salphate. Fabuhita ni salphate alladhii kafara inniin kafare suni. Ay inqaxa'a wa baxalat hujjatuhu. Ragaan isaa harkaa kuftee salphate namichi kafare. Eessaan fiduu dandaharee? Fiduu hin dandahu. Afaan qabate. Fabuhita alladhii kafar. Inni kafare sun maaltu itti argame? Afaan qabate salphatee. Wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiin. Wallaahu Rabbiin laa yahdi hin qajeelchu. Alqawma alzaalimiin tuuta zaalimtoota hattaa yoma wal moromaniin illee moromtee keessatti isaan hin milkeessu Rabbiin. Namni zaalimaa namni karaa Rabbii irra hin jirre moromtee keessatti milkaayuu hin dandayu. Maaliif Rabbituuyyuu wajjiin hin jirre ree. Namni Rabbii wajjiin hin jirre salphataadha. Achumatti dhaabna insha Allahu ta'ala darsii itti dhuftu irratti waliin gadi geessina. Nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu jedheeti darsii itti aantuun wal geennaaf isin biraa deema. Yoo gaafii qabaattan ni gaafattani. Yoo gaafii hin qabaatin